Yaada keenna haa to'annu. Daangaan ka jiru addunyaa kanarra don ta'ini sammuu ilmee namaa keessatti. Haga kana hin danda'a jette, haga ati dandeettu illee haguma sani. Maaliif haga ketti haga san ta'e don ta'ini, hagati yaaddetti haga sani. Hammeenni bu'aa yaadaa, gaarummaan bu'aa yaadaa, hunni bu'aa yaadaa, dadhabbinni bu'aa yaadaa. Yaadi baraka keessatti humna guddaa qaba. Waan silaa ta'uu barbaadu, nama silaa ta'uu barbaadu, jireenya silaa jiraatu barbaadu, yoo irra deddeebitee yaadde, yoo irra deddeebitee xiinxalte, waan san bira ga'uu dandeetta. Miira keetiif, hojii keetii fi waan jireenyatti borutti seentuuf yaaduu qabda. Maan gootee? Yeroo itti fudhatte haga dandeettetti yaada keetiin to'adhu. Yaada keen to'attachuun jireenya keen to'attachuun, yaada keen to'attachuun jireenya keen to'attu jechuudha. Yaada keen to'attachuun hojii keetiin to'atta jechuudha. Yaada keen to'attachuun jecha keetiin to'atta jechuudha. Yaada keen to'atta jechuun humna keetiin to'atta jechuudha. Yaada keen to'attachuun dandeettii keetiin to'atta jechuudha. Yaada kee hin to'attu jechuun dandeettii keetiin to'attu, arraba afaan keetiin to'attu jechuudha. Gara barbaaddan yaada, waan silatti ofetan san yaada, waan ta'uun feene san hin yaadina, waan isin hin teene san hin yaadina, waan yaaddanee bara keessan irratti jijjiirama fiduu hin dandeenye hin yaadina. Yooyya, akkam jirtan daawwattootaa fi hordoftoota chaanaalii kanaa? Nageenyi Waaqayyoo bakka jirtanutti hunda keessanii haa baay'atu. An obboleettiin teessan hin seenee birbissaa hadhas viidiyoo haaraa qabadhee isin bira dhiyaadheera. Namoonni viidiyoo kanaaf haaraa teetane like, subscribe, akkuma kana immoo share godhisaaf namoota biraa akka inni bira ga'u akka isin gootan isin gaafadha. An qophii kana isinii ka dhiyeessaa jiru obboleettii teessan hin seenee birbissaa yoo ta'u, ogeessaan kaameraa ammoo Naa'ol Goobanaa nu faana jira. Hanga qophii keenya xumuraatti nu faana tura. Ayyeen, daawwattoota keenya, mata dureen guyyaa har'aa an qabadhee isin bira dhiyaadhe "Yaada keenya haa to'annu" mata duree jedhuun qabadhee isin dura dhiyaadheera. Yaadi keenya bara keenya irratti humna guddaa qaba. Wanni nuti yaadnu jireenya keenya irratti harki guddaa wanni qabu waan nuti yaadnu. Waan dansaa yoo yaadnu miira dansaa nutti dhaga'ama. Waan hamaa hin yaadnu ammoo miira hamaatti nutti dhaga'ama. Waan hujuu dandeenyu yoo yaadnu akka dandeenyu dandeettiin nutti dhaga'ama. Hujuu akka hin dandeenye yookaan ammoo waan kana yoo humna irratti kan qabaanne yaadne, humna keenyatti gadi nurraa bu'a. Wanni nuti yaadnu jireenya keenya keessatti baay'ee humna qaba. Harki guddaan jireenya keenya wanni sochoosu yaada keenyaadha. Gochi namootaati gocha yaada isaaniiti. Yaada kee hin to'atta jechuun wantoota gootu mara hin to'atta jechuudha. Jecha akkas jedhu tokko laalla. "Afaan yoo banamu mataatti laallamaa" jedhan. Maaliif? Waan mataa keessaati afaa arrabaa ku haasu'a. Wanni mataa namaa to'ate arrabi afaanii kun gadi baasa. Arraba ifii to'achuun dura nami yaada ifii to'achuu qaba. Gocha ifii to'achuun dura nami yaada ifii to'achuu qaba. Hojii ifii to'achuun dura nami yaada ifii to'achuu qaba. Wanti hundinuu maddi isaa yaada kanarra. Wanni ati yaaddu bara kee keessatti humna guddaa qaba. Yaadi ati yaaddu gadhe yoo ta'e, wanni ati gootullee gadhe. Yaadi ati yaaddu cimaa yoo ta'e, wanni ati tolchitullee cima. Yaadi ati yaaddu dadhabaa yoo ta'e, wanni ati gootullee hin dadhabbin. Maaliif? Waa ati yaadattu santi waan san fakkaata. Bu'aan wanta ati gootu kamiyyuu deemee deemee yaada irra xumurama. Namni hagam deemannaan namni haga yaada deema. Yaadi keetti haga san qofa yoo ta'e, haga ati deemtullee haga sani. Yaadi kee kana caalannaa ta'e, yaada haga ati deemtullee kana caala. Haga yaadda deemta malee haga jiru hin deemne. Kitaaba "Baay'achuu qofaaf hin uumamne" jedhee barreesse san keessatti boqonnaa isaa gara afurirraa waan yaadaan wal qabate waan tokko tokko haasa'ee ture. Daangaan ka jiru addunyaa kanarra don ta'ini sammuu ilmee namaa keessatti. Haga kana hin danda'a jette, haga ati dandeettullee haguma sani. Haga kanaan caalaan danda'an jette, haguma sani. Maaliif haga ketti haga san ta'e odon ta'ini, hagati yaaddetti haga sani. An silaa homaan ba'u tiyya tanumaan naatte, ee, akkuma isa homaan baatu teeti sanuma ta'a. Maaf akkas ta'e? Hagati yaaddee ifirra murteessitetti haga sani malee humna ketti sila haga sanii mote. Hammeenni bu'aa yaadaa, gaarummaan bu'aa yaadaa, hunni bu'aa yaadaa, dadhabbinni bu'aa yaadaa. Yaadi baraka keessatti humna guddaa qaba. Waa'ee yaada haasoon yoo hafini, wanta ati baraka keessa godhuu barbaaddu maani? Nama gosa akkamii ta'uu barbaadda? Hojii gosa akkamii hojjetuu barbaadda? Namoota walii hariiroo gosa akkamii godhuu barbaadda? Barbaadda. Waan kanaaf immoo maan godhuu qabda? Gocha kee jijjiirii isaan rukkisiisan dura jalqaba ta'eeti yaada keeti jijjiiri. Asumattu yaada kee jijjiirte, yaadi kee gara gochaa deema, gochi kee gara bartee deema, barteen kee gara amalaa deema, amalli kee ammoo gara eenyummaa deema. Tartiiba kana qabatee bu'aa ilma namaa waan ta'e irratti uumama. Akkuma kana wanna tamma tana yaadaattu maani jireenya kee keessatti? Wanna ati silaa ta'uu feetu maani gara amalaati? Wanna ati silaa ta'uu feetu maani gara namootaati? Yaada ati silaa ifii ijaarrachuu barbaaddu maani? Wanna ati silaa dura kanaaf qopheeffattetu maani? Isa hunda isaanii addaati walii qabuu dandeettu addee yaadaati. Nama hamaa ta'uun feetu, garuu waa hamaa yaadda. Nama silaa nama wal dhabu ta'uun barbaaddu, garuu waan nama walitti buusu waa hantuu yaadda. Nama jabaa ta'uu feeta, garuu waan jabaa hin yaaddu. Yoo waan jabaa hin yaadin, yoo waan jabaaf of hin qopheessini, ijjumaayyuu jireenya kee keessatti if to'attee, miira kee to'attee deemuu hin dandeettu. Maaliif jennaani, hujii harka keetii, hujii sammuu keetii, hujii yaada keetii waan ta'eef, yaadatti walii guurame wantoota ta'a, wantoota walii guurame amala ta'a, amalaa walii guurame eenyummaa ta'a. Addee ati sirreeffatuu qabdu addee irii olii yaada kana. Waa'ee jireenya keetii maal yaaduu jirta? Waa'ee nama cinaas jiru maal yaaduu jirta? Waa'ee biyyittii maal yaaduu jirta? Waa'ee waa hojjettu kana maal yaaduu jirta? Waa'ee fuuldura keetii maal yaaduu jirta? Maaf kana si gaafadhe? Jireenya kee keessatti wanni ati teetu kamiyyuu waa ati yaadde qofa waan ta'eef. Mee namoota hedduu gaafadhu. Waan kana geessan dura, sadarkaa amma tanarra ga'e gurguddaa kana geessan dura maali jettee ati gaafattu, yaada kana duraanuu qaba ture. Akkas akka ta'e duraanuu hin beeka ture. Akkamiin beektan nadhuun hin ta'a jedhee amane, gaafa sanuu yaadataa turedha. Namoota milkaan hedduu isaanii yoo deemtee gaafattee raatte, yaadota fi barruu lafa kaa'an, bara sarraa akkas ta'a, yeroo sarraa akkana ta'anii tartiibaan lafa kaa'anii akkuma yaadan isaatti deeman. Waan san fedha qofa danda'in akka gochatti deebi'an wanni isaan gochisiise waan isa irra deddeebi'anii yaadan. Wanni jireenya kee keessa irra deddeebi'ate yaaddu jireenya kee keessa humna guddaa qaba. Yaad eenyummaa namaa murteessuu haga danda'u cufa namarratti humna qaba. Jireenya kee keessatti milkaa'insa tokko karaa gabaabaan karaa itti dhaggattu waan san sirriitti itti yaadii isaanii. Addaa tana waan kana akkamii hujuu danda'a jettee yeroo kee fudhattee gaafa teettee sirriitti itti yaaddu, sammuun keeti kunuyyuu si hima. Yoo ati teettee hin yaadini, waan sila karaa salphaan dhaggatanu karaa dheeraallee akka inni ta'uu hin dandeenye sababa yaada gabaabaati hin naasisa. Namoonni addunyaa kana keessa dhiibbaa fiduu jiranu namoota ifi yeroo kennane, yeroo itti fudhatanii, irra deddeebi'anii waan qabatan san ka itti yaadan, waan kana akkamii, waan kana akkasi godhuu danda'a. Akkuma wanni tokko dhufeeni wanni kun guddaan jedhan, akkuma jireenya keessa wanni ati godhuu barbaadde dhufeeni wanni kun diqqaan jedhan. Guddaallee diqqaallee hin jiru. Waan san ka guddisellee yaada keeti, waan san ka diqqeessellee yaada keeti. Wannummaan guddaadhaan illee hin jirtu. Guddaan ka lafa kanarra jiru Waaqa samaayii fi gubbaa uume kana qofa. Kasanirraa dabare ilmee namaatti wanni martinuu waan xixiqqaa. Garuu haalli ati irra jirtu, sadarkaa ati irra jirtu, wanta ati irra jirtu waan san sirraa guddisuu danda'a. Maalirraan takaate? Yoo waan saniif ilaalcha itti kennite guddaa yoo taate, guddaa jettee irratti moggaasuu hin dandeetta. Jireenya fi namoonni hedduun akka inni milkaa'inra gahu kan argachiisu tokkoof tokko maalidha? Yaadaani ta'anii yeroo itti fudhatan, waan kana godhuu barbaada. Waan kana akkamiin godhuu danda'a? Waan kana bifa kamiin naatti deemee godhu? Jalqaba maa haa godhu? Itti aansee maa haa godhu? Achirra aansee maa haa godhu? Jedhanii yeroo fudhatanii itti yaadaneeti. Teessuma fudhatanii yookaan bakka ciisanutti ta'anii yeroo itti fudhataniiti. Maan godhuu qaba? Akkamiin waan kana sirreessuu qaba? Waan kana yoo akkam godhe akkas ta'a? Jedhanii yeroo itti fudhataniiti malee, kana baanee sangalanii akkuma dhufeenii wantoota waan geggeessaniif miti. Yeroo itti fudhatanii bifa kamii waan kana bira ga'uu qaba jedhanii ifi wajji haasa'isaan, yaadaaf yeroo kennisaan itti deemaneeran. Amma jalqaba maan godhuu qaba? Itti aansee maan godhuu qaba? Achirraa ammoo maan godhuu qaba? Okay jedhanii waan sa eega jalqabaniin duuba, yoo wanni sun milkaa'uu dhaballee, ammallee irra deebi'anii yaadan. Maaf wanni kun maaf milkaa'uu dhabe? Akka inni milkaa'u maan godhuu qaba? Jedhanii irra deebi'anii ammallee yaalan. Ammallee otoo isaanii hin milkaa'in dhaggan, ittuma deebisanii otoo addiin kutatanii irra deebi'anii yaadan. Maan jedhanii, wanni kun ammallee maaf milkaa'uu dhabe? Maanti hanqinni jira? Addeetamiidha dhidhinni. Jechiisanii yeroo fudhatanii ammallee yaadan. Yoo yaadanu addeensu eessa akka teete bira gaane, dhumarra ammoo milkaa'isaan gaane. Maan ta'aneeti jalqabumaa lafa duwwaa yaadane, itti aansu waan ta'e hojjetanii yaadane, irruma deebisanii waan sanirraallee hanqina ta'e odoo yaadanuu argane, hanqina kaan guutaa guutaa milkaa'insa addunyaa keessa warra jiran keessaati sadarkaa tokko tokko argatanii deemuu jiran. Warri sun warra akkamiiti? Warra yeroo fudhatanii waan sa itti yaadan, jalqaba sammuu keessaa qabanii, sammuurra gochatti ilaalanii, gocharra adeemsatti ilaalanii, adeemsarra itti fufii isaan deeman, achiin duuba milkaa'ina tana jedhan kana bira ga'aneeran. Nama ta'uu barbaadan wanni isaan ta'aneeti irra deddeebi'anii waan ta'uu barbaadan isaa waan yaadaneef waan ta'uu barbaadu isaa yoo guutummaatti hin yaadini waan san godhuu hin dandeettu. Fedha qofati malee gocha hin ta'u. Garuu waan silaa ta'uu barbaadu, nama silaa ta'uu barbaadu, jireenya silaa jiraatu barbaadu yoo irra deddeebitee yaadde, yoo irra deddeebitee xiinxalte, waan san bira ga'uu dandeetta. Miira keetiif yaaduu qabda. Hojii keetiif yaaduu qabda. Waan jireenyatti borutti seentuuf yaaduu qabda. Maan gootee yeroo itti fudhatte maafi yaadda? Yoo yaadde deebii argatta. Deebii namoota argattuun caala deebii si bira jirutti caala. Yeroo hedduu jireenya kee keessa karaa itti waan tokko tokko milkeesse inni tokko anuma biraayyuu yaadiisa. Jalqaba hin yaade, akkas godhuu qaba. Waggaa adhaa 2 akkas godhiisaaf yaade. Eega yaadeen duuba waan san tolche. Erga tolcheen duuba ammallee kanaan caala akkam godhee deemuu qaba wanta jedhu garagalee yaade. Eegi sun naateen duuba tokko innaani duuba hanqifatu, akkamii ammallee kanarraa waa hanqate kan itti guutuu danda'a ka jedhu yeroo fudhadheetti yaade. Yeroo itti fudhadhee yaadu wanti kun akkuma yaade tartiiba qabatan. Akkamiin garuu tartiiba qabatan? Jalqaba yaadat ture, yaadarraa immoo gochaa ture. Eega gochi sun ta'een booda akkuma dhufeen gochi suni guutuun turre. Eega wanni sun ta'een duuballee yaada garagalee ammallee yaade. Maan jedhe? Kan hanqate kana ammoo akkamiin guutuu danda'a? Kaateeru kana ammoo akkamiin waan kana sirreessuu danda'a? Kuyyoo ta'e ammoo kanarra aanee maan godhuu qaba? Karaa kana eessaan deema? Yoo sun ta'e su eessaan deema? Jedhee isaanii wanta silaa barbaadu san tokko tokkoon tartiibaan qabsiiseeti yaada eeguma orderii qabsiise, akka yaada sanii wantoota hedduu tolchiisaa fi gaheera. Maanirraan takaate? Yaadii isaan takaate. Wanni ati yaaddu garuu waa ati feetu, waa ati irraa hojjetuu barbaaddu, waan silaa ta'uu feetu. Namni tokko tokko yaaddi isaa adda dhibi, hojii isaa ka dhibiidha. Wanni inni fedhu ka dhibi, wanni inni yaadu ka dhibi. Walitti hin simatu. Lamaan gargar baasi. Waan yaaddu sani wanni ati feetu ta'uu qaba. Waan feetu yaad, waan hin feene yaadin. Yaada kee to'atuuf wanni ati godhuu qabdu inni jalqabaa maani? Tokkoffaa. Waan laaltu adda baasi beeki. Waan ta'uu barbaaddu wali wanni jireenya keetii yoo hin ta'in waan laalturraati ifi duubatti to'adhu. Waan laaltu, waan da'attu yoo hin to'atin yaada kee to'achuu hin dandeettu. Wanni ati laaltu yaada kee irraa humna waan qabuuf waan laaltu adda baasiitii to'adhu. Lammaffaa, waan dhageettu. Waan dhageetturraa jireenya kee keessaa baay'ee of eeggachuu qabda. Maaf ennaa wanni ati dhageettu odati hin barbaadini yaada ta'anii gara jireenya keetii dhufani. Wantoota hamaa dhaga'aati waan dansaa tolchuu hin dandeettu. Waan dansaa dhaga'aati waa hamaa godhuu hin dandeettu. Wanni namni dhaguuf wanni namni dhaga'u namarra humna qaba. Kanaafuu yaada kee haga dandeettu to'achuu fi addee ilaa walaaltu, akkuma kan addee wa dhageettu irratti xiyyeeffannaa gooteeti waan bifa barbaadduu ta'uu qaba. Wanni ati ta'uu barbaaddu ka dhibi, wanni ati ilaaltu ka dhibi. Waliin simatu. Kanaafuu yaada kee haga dandeettetti to'annaa keessa galfadhuuti akkaataa barbaadde yaada keetiitti tartiibaan qabsiise. Maan yaaduu qaba? Maan ta'uu fedha? Akkamii waan kana bira ga'uu danda'a? Yoo kana godhe achirraa maanti na eegata? Gaafa waan kana godhe dhiibbaan na dhufu maani? Kana na godhe bu'aan dhufu maani? Maaf? Wanni hojjetamu kamiyyuu dhiibbaa fi bu'aa qaba. Kanaafuu wanni kun na dhuttee maani wayii narra dhaqqaba? Ebelufaa maan naan jedhanii gaariidha, garuu ebelufaa deebii isaan sin jedhanuuf deebii ati qabatteetu maani? Waan tokko lafaa kaateen jalqabin, waa inni duubaan dhufullee durattuu yaadi. Maaf? Waan san tolchiteen duuba deebiin dhufu gaafa akka tokko karaarraa si goggoru, waan kana waa hin yaadne jettee akka malee jinnana jabaa cabuu dandeetta. Kanaafuu waan tokko gaafa yaaddu namoonni na cinaa jirtan as gula jiraachuu danda'anii, namoonni ammoo nan deeggarre karaa kanaan jiraachuu danda'an. Namoota na deeggaranuuf cinaa kee jiranuuf deebiin kiyya kana, namoota nan deeggarreef ammoo kana jedhu qabda. Maafi? Gaafa ati of hin qopheessin dhaabbatte namoonni faallaa akka ta'an si cabsuu danda'an. Haga dandeettetti yaada keetiin to'adhu. Yaada keen to'atachuun jireenya keen to'ata jechuudha. Yaada keen to'atachuun jireenya keen to'atu jechuudha. Yaada keen to'atachuun hojii keetiin to'ata jechuudha. Yaada keen to'atachuun jecha keetiin to'atta jechuudha. Yaada keen to'atta jechuun humna keetiin to'atta jechuudha. Yaada keen to'atta jechuun dandeettii keetiin to'atta jechuudha. Yaada kee hin to'attu jechuun dandeettii keetiin to'attu. Yaada keen to'attu jechuun arraba afaan keetiin to'attu jechuudha. Yaada keen to'attu jechuun hojii gootuun to'attu jechuudha. Kanaafuu haguma dandeettani tartiiba qasiisa yaada keessan to'adha. Gara barbaaddan yaada, waan silatti ofetan san yaada, waan ta'uun feene san hin yaadina, waan isin hin teene san hin yaadina, waan yaaddanee bara keessan irratti jijjiirama fiduu hin dandeenye hin yaadina. Keessattuu waa'ee waan dabaree hin yaadina. Waa'ee waan dabaree yaadis jireenya keessan keessa harki guddin gaabbi fida. Dabareera. Kalee waa ifii guurratee dabareera. Adha immoo jiraatu jirti. Yoo dandeette adhaa tana yaadi. Ka itti aane barii irraa yaadi. Kaa hundaa eessa yaadi? Adha irraa deebifadhu. Maaf bara kee keessatti wanni humna guddaa qabu yaada kee waan ta'eef, karaati namoota jaalattullee yaada keeti. Karaati namoota jibbitullee yaada keeti. Kanaafuu namoota jaalachuuf maan ta'uu qabda? Waan gagaarii akka nama san si jaalachiisuuf waan godhu waan nama sanii yaadi. Hantuu nama tokko yaadaa dansaa isaa tolchuu hin dandeettu. Maaf waa ati yaadde hantuu waan ta'eef, wanni ati tolchitullee dansaa ta'uu hin danda'u. Dansaa nama tokko yaadaa hantuu nama tokko irraa tolchuu hin dandeettu. Maaf waa ati yaadaa turti waan dansaa waan ta'eef. Yeroo hedduu wanni jireenya keenya to'atu, miira keenya to'atu, waan nuti yaadnu. Haga dandeette hundatti yaada kee to'adhu. Yoo dandeette keessa alaa wal fakkaadhu. Sun namoota biraatiif yoo danda'in si'umaa fayyada. Dandeettii yaada kee to'atiisa dandeettii jireenya keetii to'atiisarra. Jireenya kee karaa ittiin to'attu yaada keetii guutuma guutuutti to'achuu. Wantoota adda ilaalaa turre kana keessaa waa hedduu akka fudhattan shakkii tokkollee hin qabu. Mata dureen guyyaa adda irra ilaalle yaada sammuu keenyaa haa to'annu. Karaa inni nu geesse hunda hin deemin. Karaa inni nu mul'ise hunda hin deemin. Yaadi kuni naa fayyada moo naan fayyadu? Karaan kun na baasa moo nan baasu? Yaadisi kiyya waan kana bu'aa qaba moo hin qabu? Yoo bu'aa qabaate sirriitti itti haa yaadnu. Yoo bu'aan fidin jireenya keenyaa yaadi sunuyyuu haa dhaabbatu. Nami maaf adda santi arganta, maaf waan kana akkana gootadha miti. Gochaa miti, nami sun akkanni akkas ta'u wanni gochisiise yaada. Ati maaf ebelu bilbiliisa hin dhiinye? Ebelu bilbiliisa nami ka dhiisu jalqaba ebelu yaaduu gaafa dhiisu. Kanaafuu ebelu akkan bilbille yoo barbaadde ebelu yaaduu dhiisi. Ebelu akka waliin communication yookaan wanti dhufee natti horattee yaada gaarii akka isaan waliin deemuu barbaadde yaada gaarii isaanii yaada. Isaan walii hareeroo jabaa uumuu kan dandeettu yaada jabaa gaafa yaadde, bu'aa yaadaa nami waan ta'eef. Viidiyoo guyyaa har'aa irratti wantoota tokko tokko akka fudhattan shakkii tokkollee hin qabu. Mata duree yaada kee to'adhu kan jedhu irratti waa hedduu ilaalleerra. Inni kun namoota hedduuf hin barbaachisa jedhee herrega. Maaliif ennaa namni hedduu wanni inni yaadu ka biraati, wanni inni ta'u ka biraati. Wanni inni silaa hojjetuu barbaadu ka biraati, wanni inni keessa jiru ka biraati. Maanti kana godhe ennaa dhanu, waa inni yaaduu fi waa inni godhu yookaan wanta inni ta'ee jireenya ofii irra xiinxalutti ka dhibii waan ta'eef. Waan tokko waa itti hin yaadin qofaaf ga'uu dhabuu dandeenya. Waan silaa itti yaadne gabaabumatti bira ga'uu dandeenyu sababa yaaduu dhanneef qofa duubatti deebi'uu dandeenya. Humna irraa dhabuu dandeenya. Kanaafuu yaada keenya haga dandeenyetti to'achuu fi miira haa goonu. Nama silaa gosa ta'uu barbaannu, amala silaa gosa ta'uu barbaannu, namoota silaa gosa waliin ta'uu barbaannu, jireenya keenya keessa wanti silaa galchuu barbaannu kamiyyuu tartiiba yaadaa keessa galchine orderiin deemisaa fi akka irratti jabaattan isin gaafadha. Viidiyoo guyyaadhaatti waa hedduu akka fudhattan abdii qaba. Namoota dhaqqanne akka isin dhaqqabsitan isin gaafadha. Ammallee chaayinaalii kana namoonni haaraa ta'an like, subscribe, akkuma kana hiriyoota keessaniif, namoota jaalattuunuu fi share akka isin gootan isin affeera. Viidiyoo biraa qabadhee haga isin bira dhiyaadhu turtii gaarii.